Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Insyaallah kuni barnoota keenya kitaaba Arba'iin an-Nawawi irra jirra. Kanaaf hadiisa Arba'iina irraa hadiisa isa sadaffaadha jechuudha. الحديث الثالث، حديثني سدفان، عن أبي عبد الرحمن، أبا عبد الرحمن الرابع عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما، عبد الله إلما عمر بن الخطاب الراغبا فمي ربي سلمان الراهو هجالته. حديثني تكفى في اللمفان eenyurraahi gabaafame? Umar ibn al-Khattaab irraa gabaafame. Hadiisni inni sadaffaan immoo hoo ilma Umar ibn al-Khattaab irraa gabaafame jechuudha. Abbaan dura dubbatame kan ilmaatti aane. Qaala sami'tu Rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam ni jedhe, sami'tu nin dhagahe, Rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam ergamaa Rabbiidha nin dhagahee jedha. Yaquulu ka jedhu, buniya al-islaam, islaaminaan ijaarame, calaa kamsin waa shanirratti, yookaa'u min khamsin waa shanirraa walitti ijaaramee argama islaaminaan. Shahaadati an laa ilaaha illallah, inni tokkoffaan ragaa bahuudha, an laa ilaaha illallah, haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru jettee ragaa bahuudha. Wa anna Muhammadan rasuulullah, lammaffaan Muhammad ergamaa Rabbiiti jettee ragaa bahuudha. Amma shahaadati an laa ilaaha illallah yeroo jennu, ragaa bahu an laa ilaaha illallah, haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru jettee ragaa bahuudha. Wa anna Muhammadan rasuulullah, Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergamaa Rabbiiti jettee ragaa bahu. Wa iqaami salaat, salaata dhaabuu. Wa iitaa'i zakaat, zakaa kennatuu. Wa hajjul bayt, mana Rabbii hamilanee hajjiidhaaf, mana Rabbii, kara mana Rabbii deemuu, hajjii godhuudhaaf, ibaadaadhaaf. Wa sawmi ramadaan, baatii ramadaanaa soommanuu. Rawaahu al-Bukhaarii, Bukhaariitu gabaase, raqmii tokkoffaa, lakkoofsa tokkoffaa irratti kitaaba isaa keessatti. Wa Muslim, Muslim immoo raqmii lakkoofsa 16 kitaaba isaa irratti jechuudha. Al-Hadiisu Raabi, kuni hadiisni inni sadaffaani isuma lammaffaa keessa jiru kophaatti gabaafame waan sanuma ibsa isaa bal'inaan hadiisa tokkoffaa lammaffaa keessatti ibsinee jirra jechuudha. الحديث الرابع، حديثني أرففاني، عن أبي عبد الرحمن، أبا عبد الرحمن الراقبة فمي، أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، عبد الله إلما مسعود الرا كان تهجج. أبي عبد الرحمن كن عبد الله بن مسعود، ما كان عبد الله إلما مسعود كان جدهم، رضي الله عنه رب سرها جلت، قال نجد حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي لا نف أديس، وهو رسول ربي الصادق دبتا، المصدوق رقم فما كنت هي صادق دبتا، وان هم كيست دبتا، kijibni irraan eegamu, kijiban dubbatu, kijibni irraan argamu. Maaliif jennaani, yeroma dubbatuhu inni ofirraan dubbatu, waxyii Rabbiin beeksisatti goonaan dubbata malee fedhii ofirraa hin dubbatu waan ta'eef jechuudha. Almasduuq maaliif jennaani? Waxyii Rabbii odeysa waan ta'eef, waxyii Rabbii irraa odeysa waan ta'eefi kijibni irraan argamu abadan, yoomuu kijibni irraan hin argamu. Ajaja Rabbii guutuu jira. Waan ofii hin himu waan ta'eef. Yoo gaafii wahii dhufe ammuma gama Rabbiitii wahyiin itti godhama jechuudha. Wanni Nabi Muhammad ilma namaa caaleen maalii? Wahyii itti godhamuudha. Kanaaf innamaa ana basharun yuuhaa ilayya jedha. An namuma akka keessaniiti, garuu tokko wanni isin caaleen maal jennaani gama Rabbii irraa beeksisni natti godhama jedha. Dhugaa wahyiitu itti godhama jechuudha. Kanaaf waan inni dubbatu keessatti kijibni hin argamu jechuudha. Kanaafuu Qur'aana wanni inni dubbatu hadiisa. Amma Qur'aanni dhaalikal kitaabu laa rayba fi, kunnoo kitaaba shakkii hin qabne jedhee wanni inni dubbatuu fi kijibni keessatti hin argamu jechuudha. Hadiisa keessatti hoo kijibni hin argamu. Hadiisni daciifni fi ka jiru hoo jennaani namatu hadiisa fakkeessee waan hin taane rasuula Rabbii irra irra kaa'a malee jechuudha. Kanaaf rasuulli immoo maal jedhani? Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar. Namni kijiba kan narra kaa'u ta'e beekaa bootaa isaa ibiddarraa haa qopheeffatu jedha. Baay'inaan hadiisa mawduu, hadiisa kijibaa daciifa baay'inaan namni odeessu ummata suufiyyaati. Ummanni suufiyyaa akkuma barbaade, akkuma warra banii Israa'iilaa kitaaba kakuu moofaa, kitaaba wangeelaa Yohannis, wangeela maalii, wangeela maalii jedhee barreessu kanatti ummanni Yahudaa warri suufiyyaas akkanumatti hadiisuma hin jirre wahii, hadiisuma hin jirre wahii kaa'aneetuma lafa kaa'an jechuudha. Subhaanallah. Baay'inaan warri hadiisa akkasii odeessu, hadiisa kijibaa fidu eenyu? Suufiyyaa fi Shiicaadha. Suufiyyaa fi Shiicaadha jechuudha. Al-Masduuq, dhugumeeffamaa kan ta'e Rasuulli Rabbiidha. Dhugumeeffamaadha, namni hundinuu numa dhugeessa. Namni hundinuu inuma dhugeessa. Aniifatis dhugumeessuu jira. Rasuulli akkana jedhe, Rasuulli akkana jedhe, Rasuulli akkana jedhe jennee dhugoomsuu jirra. Yoomuu ni dhugoomfama jechuudha. Maal jedhe Rasuulli Rabbii? Inna ahadakum, bar tokkoon keessan jedhe. Yujma'u khalquhu, uumaan isaa walitti qabama. Fi baxni ummihi, garaa haadha isaa keessatti. Arba'iina yawman, guyyaa 40tti. Nuxfatan, dhaphii bishaanii ta'ee. Nuxfatan, dhaphii bishaanii wahii ta'ee argama. Guyyaa 40tti walitti qabama. Guyyaa 40tti walitti qabamee bakka sana taa'a jechuudha. Halqiin ilma namaa hundinuu garaa haadha isaa keessatti guyyaa 40tti kan walitti qabamu maal ta'ee? Nuxfatan, maniyyii, dhaphii maniyyii ta'ee yookaan dhaphii bishaanii ta'ee achitti walitti qabamee argama jechuudha. Summa yakuunu, eeganaa ni ta'a, calaqatan, calaqaadha ta'a. Summa yakuunu, eeganaa ni ta'a, calaqatan, calaqaadha ta'a. Uumaan ilma namaa asirratti guyyaa 40tti amma maleekaatutti godhamee jira. Banii Aadam kanatti tokko tokkoo maleekaan hojii qaba. Ilmaan namaa kanarraa kan tiksu, duubaa dura deemee tiksu jira malaayikaan. Kan gadaamessuma haadhaatti godhameetuma taa'utummoo jira. Maaliif jennaani, cufa rahima yookaa gadaamessa dubartiitti Rabbiin malaayikaadhuma tokko wakkalee taa'a jedhan. Maal jedha malaayikaan sun? Yaa Rabbi, nuxfaa haa ta'uu, nuxfaa haa ta'uu jedhee Rabbi gaafata. Eegalee nuxfaa moo mudghaa moo maal haa godhu jennaan, nuxfaa godhii jedhaan, ajajuma Rabbiitiin deema. Gaafa immoo Mudghaa godhee, alaqaa godhee, kana hundaahu uumaa isaa raawwachuu yeroo Rabbiin fedhe, malaykaan yaa Rabbi, dhiira moo dubartii haa ta'uu jedha. Ammas yaa Rabbi, rizqii isaa hiyyeessa moo dureessa? Kana hundaahu gaafatee gaafannaan Rabbiin itti hima jechuudha. Kanaaf guyyaa 40tti walitti qabama, dhaphii bishaanii ta'ee bakka sana ta'a gadaamessa keessa jechuudha. Hamma guyyaa 40tti walumatti qabama. Kan Rabbiin irraa uumuu deemu, kan Rabbiin uumaa ilma namaa taasisuu deemu, guyyaa 40 sanatti qophaa'ee taa'a jechuu nama ta'uudha. Amma asirratti maal jedhan jarri saayinsii? Waan akka ilbiisota maal bishaan nama dhiira keessaa bahu miliyoonataan kan lakkaahamu san keessaa tokkittiitu nama ta'aa jedha. Kijiba, soba. Soba. Miliyoonataan lakkaahamu jedha. Mee dhaphii bishaanii namarraa bahu akkamitti miliyoonata akkamitti laa miti. Gaafa Rabbiin kan fakkeenyaa fi rafiidiidhuma guyyaa tokkoo keessa Rabbiin maal godhaa, akka ilma namaa ta'u ajaja. Eegalee kan ajaju Allahu a'lam, Rabbimatu beeka. Eessatti beekan jarri? Cufan fudhatamu wanni saayinsiidha. Ani hin fudhadhu, gara kootiitti namanu. Summa yakuunu maaliif jennaani hin beekamu. Rabbiin maniyyii malaayikaa rahimatti gadaamessatu godhametu jira. Akkas taanaan gaa tokko tokkotu miliyoona keessaa tokkotu godhama. Miliyoona meeqa keessaa tokkotu godhama. Isaan maaliif hin goone gaa osoo malaayikaan hin godhin hin duratti? Bishaan kaan maaliif lafatti bada akka isaaniitti? Laa, fudhatamu hundisaa jechuudha. Summa yakuunu eeganaa ni ta'a, alaqatan dhiiga gadaamessatti rarra'u wahii ta'a jedhan. Mithla dhaalika fakkii akka saniitti guyyaa meeqatti? Guyyaa 80tti. Guyyaa 80tti dhiiga gadaamessatti rarra'u ta'a. Uumaan ilma namaa jechuudha. Guyyaa 40tti maal ta'a jenne? Nuxfaa ta'a. Nuxfaa jechuun afaan Oromootti ni jira, garuu ani hin beeku. Nuxfaa ka jennu kun dhaphii bishaanii jechuudha. Dhaphii bishaaniiti, waan itti fayyadamu ni jira. Afaan waan akkasii wayii afaan Oromootiin waan fayyadamu wayii jira. Laakiin ammaa fi dhaphiidhuma bishaanii ta'eeti argama, gadaamessa keessatti dhaqee taa'a jechuudha. Akkana jechuun kan yeroo biraa gadaamessa keessa dhaqee hin taa'u jechuudha. Guyyaa 40tti immoo hangi Rabbiin fedhe dhaqee gadaamessa keessa taa'a. Summa yakuunu eeganaa ni ta'a. Alaqatan foon dhiiga gadaamessatti rarra'u ta'ee bifa dhiigaatti jijjiirama jechuudha. Maniyyii sanatu, bishaan maniyyii adiitu bifa dhiigaatti jijjiirama guyyaa 40tti. Gadaamessatti rarra'ee taa'a jechuudha. Dhiigatti jijjiiramee. Mithla dhaalika fakkii akka guyyaa 40tti, guyyaa meeqatti jechuudha? Guyyaa 80tti maal ta'ee bifa dhiigaatiin gadaamessatti rarra'ee ta'a. Summa yakuunu eeganaa ni ta'a. Mudghatan kutaa foonii, foon hanga foon silaa alalfatan wahii hangas ta'eeti argama. Misla dhaalika fakkii akka saniitti, fakkii akka guyyaa 40tti. Guyyaa 40 sadeen jechuun guyyaa 120tti jechuudha. Guyyaa 120tti maal ta'ee argama? Mudgha qadrii yookaahu hanga foon silaa alalfatanu, afaan keessatti alalfatanuu wahii ta'eetii argama gadaamessa keessatti. Mithla dhaalika fakkii ammas guyyaa akka 40 sanatti, guyyaa meeqa jechuudha? 40 bakka sadii 120 jechuudha. Guyyaa 120tti maal ta'ee argama? Kutaa foonii ta'eeti argama jechuudha. Marsaan inni jalqabaa guyyaa 40tti dhaphii bishaanii ta'ee gadaamessa keessatti akka walitti qabamu Rabbiin godhe. Walitti qabama yeroo jedhu kana amma laa mee hubadhaa. Walitti qabama jedhe. Uumaan isaa walitti qabamaa jedhe. Yeroo walitti qabamu jedhu kana maaltu walitti qabamu jira? Uumaan ilma namaa. Maal eessaa dhufee walitti qabamu jira? Gamanaa dhufee, gamanaa dhufee, gamanaa dhufee waa baay'ee wahii Rabbii walitti qabamu jira. Laakiin saayinsiin immoo waan uumaa lubbuu waan miliyoona hedduu wahii keessaa tokkittiitu taha jedhe. Laakiin Rabbiin immoo maal jedhe? Yujma'u jedhe, walitti qabama jedhe. Uumaan isaa garaa haadha isaa keessatti guyyaa 40tti walitti qabama jedhe. Waa hedduu wahiirra Rabbiin walitti qabu jira. Sigalee eega walitti qabee waan akka bishaan dhaphii bishaanii godhee achi gadaamessa keessa godha jechuudha. Guyyaa 40 akkasiitti guyyaa 80tti immoo maal godha? Bifa dhiigaatti akka jijjiiramu godha. Wanni dhaphii bishaaniitiin gara gadaamessa keessatti walitti qabama. Guyyaa hamma 120tti immoo maal ta'ee argama? Kutaa foonii wahii ta'ee argama. Sanaa alatti beekuu hin danda'an. Kanaa alatti beekuu hin danda'an. Sanaa gaditti kanatu dhiira, kanatu dubartiidha, kanatu maal ta'a, kanatu maal ta'a beekuu hin danda'an saayinsonni. Uumaa namaatti hin jijjiiramne laa ammasitti. Guyyaa 40 120tti ganaa amma gara gaafa inni guyyaa 120 ta'e maleekaan itti ergamuu deema. Kanaafuu hanga kanatti saayinsonni beekuu hin danda'an. Kanatu dhiiraa, kanatu dhiiraa miti. Yoo kan hanga fedhan qorataa oolanillee irra gahuu hin dandeenye. Hanga yoonaa irra gahuu hin dandeenye jechuudha. Kana osoo ka beekanu taane, dhuguma san beekanu taane, amma ni garsiisa. Yeroo tokko tokko bifa viidiyootiin ni garsiisanii bara. Waan akka suuraa ilma namaa jedhanii waan hedduu miliyoona meeqa jedhan. Laa, waan akkas jedhamu wayii hin jiru. Guyyaa hanganatti akkas ta'a, guyyaa hanganatti akkas ta'a, guyyaa hanganatti akkas ta'a wanni isaan jedhamu tokko wayii hin jiru jechuudha. Haya. Guyyaa 120tti gaafa inni akkas ta'e, summa yursalu, eeganaa ni ergama. Ay yu'maru al-malak jechuun maleekachi amma jenne sun kan gadaamessatti ajajamee taa'u suni ni ergama, ni ajajama jechuudha. Gara isaatti ni ergama al-malaku maleekaan. Fayunfakhu fiihi ruuh, ruuhiin isa keessatti ni afuufama. Amma guyyaa 120tti ruuhii Rabbiin itti afuufu deema jechuudha. Akka ruuhiin itti afuufamu Rabbiin ajajuu ta'a. Malaayikaatu ruuhii keessatti afuufa. Wayu'maru ni ajajama bi'arba'i kalimaatin jecha afuritti ajajama. Fayu'mar ni ajajama bi'arba'i kalimaatin jecha afuritti ajajama malaayikaan sun jechuu. Bikatbi rizqihi, rizqii isaa barreessuutti. Namni kun akkamitti nyaata, rizqii isaa barreessu. Ni galee hamra murteeffamuu miti, rizqiin isaa murteeffamuu miti, barreeffamuudha malee. Akkamitti, maaliif har'a barreeffama, maaliif hin murteeffamne? Osoo ilmi namaa hin uumin dura wanni hundinuu qadaratti dabree jira. Laakiin isuma sanaa ammas irra deebi'amee barreeffama jechuudha. Rizqii isaa, namni kun hiyyeessaa, dureessaa, eessaa nyaataa, eessaa dhugaa, maal akka ta'u, maal akka ta'e, eessaa argataa, ni dhabamu, hiyyeessa moo dureessa isa jedhu ajajama. Wa ajali, qaaxaroo isaatti hangana jiraataa, 60, 30, 40, 50 jiraataa, akkasitti du'aa, achitti du'aa. Wa amalihi, hojii isaatti, kana hojjetaa, hojii hamtuu hojjetaa, hojii khayrii hojjetaa, kana hojjetaa. Wa shaqiyyun hongaa haadha moo am sa'iidun, namtichi kun milkaahaadha isa jedhu ni ajajama jechuudha. Hongaahaa moo milkaahaa moo, namtichi kun ni hongaa moo namtichi kun ni milkaaha moo isa jedhu gaafa guyyaa 120tti achitti akkasitti barreeffama. Achi booda immoo eega ruuhiin keessatti afuufamee booda guyyaa hanganaa hanganaa keessa waa xiqqishoo xiqqishoodhaan, xiqqishoo xiqqishoodhaan, xiqqishoo xiqqishoon, xiqqishoo xiqqishoon jechuun. Eegalee ji'a 3 booda meeqa, ji'a 4tti, ji'a meeqatti, ji'a 4 jechu, ji'a 4, ji'a 4 isaanuu ni beekanii bara. Amma Rasuulli Rabbiidha akkanatti hime jecha. Har'a saayinsiin kan irra dhaqqabani ji'a 4tti mucaan maal akka ta'e qorannoodhaan wanni isaan irra gahanu, waan gadaamessa keessatti ilaalanu, maal ilaalanu jiran ji'a 4tti. Ji'a 4 gaditti hoo waa tokko hin beekanu jechuudha. Isaanuu maal siin jedhanii? Qaaxaroo guyyaa ji'a 4tti dhufta siin jedhan, dhuftee ilaallataa siin jedhan jechuudha. Akkasii ni dheerata waan ta'eef asumarra dhaabna. هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.